Oduu ijoom. Ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa dhaabbilee fi namoonni dhuunfaa guyyoota 15 keessatti meeshaalee walqunnamtii elektirooniksii galmeessuu akka qaban hubachiise dhimmoota biroo irrattis ibsa kennee jira. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqoositti deeggarsi birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 50 raayyaa ittisa biyyaatiif gumaachame dargaggoota raayyaa ittisaatti dabalamaniifis geggeessaan taasifameera. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya oduu ganama kanaaf qabanneen isinitti himaa oduu waliin Mangistuu akkumaatti nu waliin tura. ጦርነት ምንድነው? የፖለቲካ ፍላጎት የመጨረሻው ፍላጎት ማሳኪያ መንገድ ነው። የአሁኗ ኢትዮጵያ የትናንትናውን ቲፒኤልኤፍ ሳይሆን የዘመነውን ቲፒኤልኤፍ ለመሸከም ጫንቃው አይችልም። አሁን መሸነፍ ሳይሆን የፖለቲካል እኩይ ዓላማው የሚሳካበት ጭላንጭል መንገድ እንኳን የለም። ተቀይሯል የኢትዮጵያ አውድ። በእያንዳንዳችን መስዋዕትነት ላይ በእያንዳንዳችን ጥረትና ትጋት ላይ ኢትዮጵያ አሸንፋ ትቀጥላለች። ሚኒስትር ሙሐመድ ታናፊ ሚኒስትር ዲማ አላ ቦደመቃ መኮንን ሚኒስትር ዲማ አላ ዲሞክራቲክ ሪፐብሊክ ኮንጎ ክርስቶፊ ሊቱንዱላ ወሊን መሪያተን marichisi kutaa kaaba Itoophiyaa walitti bu'iinsa mudate furuuf Democratic Republic Congo fi gamtaan Afrikaa shora qaban irratti mari'ataniiru. Republic Democratic Congoon dhimmoota keessoo Itoophiyaa irratti giddugaltummaa taasifamu kamiyyuu akka balaaleffattus beeksaniiru. Itoophiyaanis rakkoo Afrikaa keessatti uumamuu fi falli Afrikaanota ta'uu akka qabus ammas cimsitee amantii jechuun amantaa gamtaa Afrikaa irraa qabanis obbo Dammaqaan ibsanii jiru. Tajaajilli kominikeeshinii mootummaa dhaabbileen hundi namoonni fi dhuunfaa guyyoota 15 keessatti meeshaalee walquunnamtii galmeessuu akka qaban hubachiise. Odeeffannoo sobaa garee shororkeessaa fi ergamtoota isaan tamsa'an irraa hawaasni of eeggachuu akka qabus ibsee jira. Tajaajilli kominikeeshinii mootummaa haala waqtaawaa biyyattii irratti dhaabbilee sabquunnamtii fi ibsa kenneera. Abdul Nasir Jamaal dabalatasaa qindeesseera. Tajaajilli kominikeeshinii mootummaa dhimmoota wayitawaa biyyaa irratti dhaabbilee sabquunnamtiif ibsa kenneera. Labsii yeroo muddamaa hojiirra oolaa jiru meeshaalee waraanaa namoota dhuunfaa harkatti argamu kamiyyuu akka galmaa waamicha dhihaate hordofuun lammiileen deebii atattamaa kennaa jiraachuu deetaan ministeera tajaajila kominikeeshinii mootummaa Salaamaawit Kaasaa ibsaniiru. Ammas namoonni dhuunfaa fi dhaabbileen hundi meeshaalee walquunnamtii isaan biratti argamu galmeessuu akka qaban beeksisaniiru. meeshaaleen kunniinis meeshaalee hordoftuu lolaa keessatti kan hammataman daawwitii dirree waraanaa, kompaasii, meeshaalee GPS, raadiyoo qunnamtii, bilbiloota saatalaayitii, niitorkii viizaatii fi viigaan akkasumas diroonota garaagaraa namoonni dhuunfaa fi dhaabbileen yeroo ammaatti tajaajilaman qabachuun gara ኤጀንሲቻatti deemuun galmeessuu akka qabu አደ ሰላማዊት ካሳ ሂማኒሩ እነዚህ የኮሙኒኬሽን መሳሪያዎች ከላይ የጠቀስናቸው በዝርዝር መሳሪያዎቹ ያለው ተቋም ሊሆን ይችላል ኤምባሲዎች ወይንም ደግሞ ዲፕሎማቶች meeshaalee walqunnamtii dimshaashaan gubbaatti tuqne kanneen dhaabbileen imbaasiiwwan dippiloomaatonni fi ogeessota hojii garaagaraa irratti bobba'anii fi namoonni dhuunfaa dhaabbilee mootummaaf miti mootummaa eeguu irratti argaman dabalatee meeshaalee walqunnamtii kanneen harka jiru guyyoota 15 itti aanan keessatti waajjira muummee ejensii naannawaa Boolee Walloo Safaritti argamuu deemuun galmeessuutu isaanirraa eegama. yeroo rakkisaa Itoophiyaan keessa jirtu wal qabatee meeshaalee walqunnamtii kunniin garee shororkeessaa fi ergamtoota harka seenee nageenya lammiilee balaaf akka hin saaxilleef kan yaadame ta'uu kan ibsan deetaan ministeerichaa kanas namoonni dhuunfaa fi dhaabbilee meeshaa walqunnamtii harkaa qaban guyyoota 15 dhufan keessatti galmeessitu irraa eegama jedhame. Hawaasnis qaamolee garaagaraa harkatti meeshaalee walqunnamtii kanneen yoo arge akkuma kanaan duraa karaa tajaajila bilbila bilisaan 933 irratti eeruu kennuun hirmaannaa baratamaa taasisuu fi naannawa isaanii eeguun gumaacha mataa isaanii akka taasisan yaadachiisaniiru. Deetaan ministeerichaa Adde Salaamaawit Kaasaa
haala wayitawaa biyyaa isa biraanis daandiin balallii qilleensa Itoophiyaa magaalaa Finfinnee tibbana yaaddoo nageenyaa qaba jedhamee odeeffannoon tamsa'u akkuma kanaan dura olola sobaa garichi itti fayyadamaa jiru ta'uu ibsaniiru. Biyya diiguuf olola sobaa garichi miidiyaalee biyyoota lixaa fayyadamuun hafarsaa jiru malee daandiin qilleensa Itoophiyaa yaaddoo balallii tokkos kan hin qabne ta'uu mootummaan himuu deetaa ministeerichaa ibsaniiru. በኢትዮጵያ በተለይም ደግሞ የአዲስ አበባ የአየር ክልል Itoophiyaa keessatti daandii qilleensaa kutaa magaalaa Finfinnee balalliin isaa nageenyaaf sodaachisaadha jedhamee akkasumas paayilotonni fi of eeggannoo kanaan dura taasisan irraa adda ta'e taasisuu qabu jedhamee odeeffannoo dhaabbilee sabquunnamtii kanaan gabaafamaa ture. Odeeffannoo sobaati. Kana ilaalchisee abbaa taayitaa Aviyeeshinii Itoophiyaa balaallii boolee idil addunyaarraa gara idil addunyaatti taasifamu kamiyyuu yaaddoo nageenyaa kamiyyuu akka hin qabne hubachiiseera. Akkuma duraanitti yaaddoo nageenyaarraas bilisa ta'uus mirkaneessineera. Damee barnootaa wal qabatees manneen barnootaa sababa amansiisaa malee adeemsa baruuf barsiisuu adda kutan xalayaan akeekkachiisaa kennamee fi gara hojii akka deebi'an taasifameera jedhan Aadde Salaamaawit Kaasaa. እነዚህ በተነዛው የሐሰተኛ መረጃ ላይ ተመስርተው የመማር ማስተማር ስራን ያቋረጡ manneen barnootaa odeeffannoo sobaa tamsa'u irratti hundaa'uun adeemsa baruuf barsiisuu adda kutan manneen barnootaa hawaasaa 7 fi manneen barnootaa idil addunyaa 19 sababa gahaa tokko malee adeemsa baruuf barsiisuu addaan kutuu akka hin dandeenye ifatti beeksifameera. Ministeerri barnootaa manneen barnootaa hawaasaa fi idil addunyaa 3 adeemsa baruuf barsiisuu kana addaan kutan xalayaan akeekkachiisaa ifaan akka qaqqabu taasisameera. Manneen barnootaa kunneen xalayaa kennameef irratti hundaa'uun adeemsa baruuf barsiisuu kallattii garaagaraan jalqabaniiru. Olola sobaa gareen shororkeessaan TPLF fi ergamtoonni isaanii qindeessuun hafarsan hawaasni hubachuun of eeggannoo taasisuu akka qabus ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa ibsa kenne kanaan ifoomseera. Haala yeroo biyyattii cinaatti weerara vaayirasii koronaa ittisuu fi mootummaan hojjechaa jiraachuu ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa himee jira. Sababa weerara vaayirasii koronaatiinis Itoophiyaatti namoonni 6,600 ol lubbuun isaanii darbuu fi lammiileen 208 ol ammoo yaala olaanaa keessatti argamu kan jedhe deetaa ministeera tajaajila kominikeeshinii mootummaa Aadde Salaamaawit Kaasaa talaallii vaayirasichaa waliin ga'uufis hojjetamaa jiraachuu dubbataniiru. ከዛሬው ከሚሰጥበት ሂደት ለየት ባለ መልኩ አሁን በሀገራችን የኮቪድ-19 ክትባት ዘመቻ ተጀምሯል። ከጥቂት ቀናት በፊት ነው ይሄ ዘመቻ የተጀመረው። ተላሊ ቫይረስ ኮሮና ወደ 3.7 ሚሊዮን የሚሆኑ ዜጎች ዱሊ ተላልቻ ኤገለሜራ ዱሊ ኩኒሲ ጉዮታ ሙርታን ዱራ ኤገለሜ አንጋማት ለሚሌ ሚሊዮና ሰዲ ጡቃት ወርበታን ተላልቻ ፉደተኔሩ ተውሲ ባይነ ለሚሌ ብየ ኬኛፊ ሀላ ከሮራ ዳበትቻን ወሊ ወልብረ ቀበሜ ይላልሙ ለኮብሲ lammiilee talaalicha fudhatanii xiqqaata'uun ifadha. Kanaafuu lakkoobsa lammiilee talaalicha fudhatanii kanaan gara miiliyoona 7tti ol siiqsuuf karoorfamee hojjetamaa jira. Talaallii kana dura biyya keenya dhufan keessaa Altiraazeenikaa, J&J akkasumas talaallii Saayinoofaam turan. Dabalatatti yeroo ammaa talaallii Faayizer gara biyya keenyaa dhufeera. Magaalota 62 ta'an keessatti talaallii Faayizer kana lammiileen umuriin isaanii 12 ol ta'an talaalamuu danda'u. Kunis duulichaan raawwatamaa jira. በመሆን በ62 ከተሞች ላይ ፋይዘር ክትባት ከ12 ዓመት ዕድሜ ጀምሮ ያሉ ዜጎች መከተብ የሚችሉት በመሆኑ በዘመቻ ስራ ውስጥ እየተከናወነ ይገኛል ማለት ነው። talaallii COVID-19 yaaliin ga'uufis duulli talaallii kennamaa jiraachuu kan himan Aadde Salaamaawit hawaasni dhaabbilee fayyaa mootummaa deemuudhaan tajaajila akka fudhatuufis waamicha dabarsanii jiru. የክትባቱ የደረሳቸውን ዜጎች ቁጥር ወደ 20 ሚሊዮን ከፍ ለማድረግ ነው እንግዲህ በጤና ሚኒስቴር በኩል እየተሰራ የሚገኘው። ወሉማ ገለቲ የሮ ገባባ ኬሰቲ ሚኒስቴር ፈያ ከሮርፈቴ ከኒን ሆጅቻ ጅሩ ለምሌ ተላሊቻ ፉደታ ሚሊዮን 25ቲ ኦል ሲክሱ ፊዳ ሞቱማኒስ ከን ወርዶፌ ሆጂወን ገራገራ ሆጀታ ጅራ ዳብሌ ዴገርሳ ገራገራ ሀንጊ ተላሊ ብየ ኬኛፍ ዱፉ አከ ደበሉፊ ሆጂ ባየት ሆጀተማ ጅራ ከነረቲ ወንቲ ሁበተሙ ቀቡ ተላሊቻ ኢላልሲሴ ያዶኒ ሶባ ገራገራ ካጅሩ yaadonni saayinsiin hin mirkanoofne talaalicha ilaalchisee bahaa jiru waan ta'eef hawaasni soba bu'uura hin qabne cinaatti dhiisuun ofiisaa maatii fi hawaasa dhibee balaafamaa kanarraa eeguu qaba. Talaallii kanneen saayinsiin mirkanaa'e kana daran vaayirasicha hir'isuu danda'u jedhamee itti amaname kana buufataalee fayyaa mootummaa hunda keessatti lammiilee hunda bira akka ga'uuf hojjetamaa waan jiruuf yeroo kamittuu buufataalee fayyaa mootummaa kanneen deemuun talaallii COVID-19 fudhachuu akka qaban gama mootummaan waamichi dhiyaateera.
እነዚህን ክትባቶች አሁን በሁሉም የመንግስት ጤና ጣቢያዎች ውስጥ ለዜጎች እንዲዳረስ ለማድረግ እየተሰራ ነው የሚገኘውና በማንኛውም ጊዜ ወደ እነዚህ የመንግስት ጤና ጣቢያዎች በመሄድ የኮቪድ-19 ክትባትን መውሰድ እንዳለበት በመንግስት በኩል ጥሪ ይቀርባል። ለሚለኔ ኢትዮጵያ ዲባ ቢዮታላ አዴፈተኒ ሞርሙን ኢሳኒ ስሪ አከቴ ሀዩን ለሚ ከናዳ ቶኮይመን Uummanni Itoophiyaa saadaa fi duudhaa rakkoo isaa ittiin furatu kan ofiisaa akka qabanis Piroofeesar Aan Fiizjeeraald himanii jiru. Dabalataa Fayyeeraa Margaatu qindeesse. Lammiin Kanaadaa Yuunivarsiitii Looyiritti Ayyuu Siyaasaa fi Daayirektara Idil-Addunyaa Barsiilee kan ta'an Piroofeesar Aan Fiizjeeraald Itoophiyaa dabalatee biyyoota lixaa garaagaraa keessatti qorannoo gaggeessuun beekamu. Piroofeesar Aan Fiizjeeraald imaammanni biyyoonni lixaa Itoophiyaa irratti qaban madaala kan hin eegnee fi dhimma biyyattii gidduu galanii dhiibbaa geessisaa akka jiran himan. Haa ta'uutii garuu lammiileen Itoophiyaa dhiibbaa isaan irratti taasifamaa jiru ofirraa qolachuuf yeroo kamuu caala tokkummaan ka'uu isaanii hojiin agarsiisaa jiru jedhan. Kunis lammiileen Itoophiyaa dhimma keessoo isaaniif giddugaltummaa biyyoota lixaas ta'ee kan biroon alatti furmaata kennuu akka danda'an ta'uu agarsiisaa jedhan. The good thing is that the Ethiopian people have come together. Wanti gaariin mul'atu lammiileen Itoophiyaa yeroo kamuu caalaa tokkummaa isaanii cimsanii agarsiisudha. Duudhaan hawaasummaa Itoophiyaanonni qaban yeroo ammaa cimaa ta'uusaa agarsiisa. Duudhaan kun eegamuu fi kabajamuu qaba. Lammiileen Itoophiyaa qormaata hedduu keessa ta'uun filannoodhaan daandii dimokiraasii galaniiru. Fedhiin lammiileen biyyattii filannoo irratti agarsiisan kabajamuu, beekamtiin kennamuu fi akkasumas eegamuu qaba. Qajeelummaan naa'umsi garraamummaanii fi kabajni kanneen duudhaa lammiilee Itoophiyaa agarsiisanidha. Ani akkan jedhutti cimina lammiileen biyyattii qaban irratti cimina biraa dabaluu fi qabduun jedha. Duudhaan lammiilee biyyattii hawaasa hunda biratti akka fudhatamuu fi deeggarsa taasifamuu qaba jedhee amana. Piroofeesar Aan Fiizjeeraald ejjennoon biyyoonni lixaa keessattuu Ameerikaan dhimma Itoophiyaan walqabatee agarsiisaa jirtu lammiilee Itoophiyaa kan aarse ta'uus dubbataniiru. Kanaanis filannoo Virjiiniyaatti gaggeeffame irratti lammiileen Itoophiyaa hedduun addabaabayitti ba'uun giddu seentummaa Ameerikaa fi biyyoota biroo balaaleffachuun agarsiistuu ta'uu ibsu. Growing anti-American sentiment. Biyyoonni lixaa keessattuu Ameerikaan ejjennoon Itoophiyaa irratti agarsiisaa jirtu lammiilee Itoophiyaa mufachiisee jira. Sagaleen mormii gidduu seentummaa Ameerikaa balaaleffatu kun akka dhaga'amaa jiru Itoophiyaa qofa keessatti osoo hin taane diiyaasporota biyyoota addunyaa garaagaraa keessa jiranitti kan hammaatedha. Keessattuu diiyaasporonni Ameerikaa keessatti argaman gochaa ishee kana balaaleffachaa jiru. Diiyaasporonni Ameerikaa jiraatan dhiyeenya kana filannoo Virjiiniyaatti gaggeeffame irratti bulchiinsa Joo Baayiden hedduu yeroo balaaleffatan mul'ateera. Hiriirri guddichi dhiyeenya Finfinneetti giddu seentummaa Ameerikaa fi biyyoota lixaa balaaleffachuuf gaggeeffames ergaa ciccimoo dabarseera kan jedhan Piroofeesar Aan Fiizjeeraald hiriironni gaggeeffamaa turan kanneen biroos sagalee isaanii akka dhageessaniif ulaa kan bane ta'uu himaniiru. Hiriironni dhiyeenya kana giddugaltummaa biyyoota lixaa balaaleffachuuf gaggeeffaman bifa qindoomee fi ergaa ciccimoo kan dabarsan ture. Kanneen biroo sagalee isaanii akka dhageessisanii fi karaa baneera jedhee yaada. Kun gara fuulduraattis cimeetti fufuu qaba. Hanga jijjiiramni dhufutti lammiileen Itoophiyaa fi Afrikaanonni sagalee isaanii dhageessisuu fi dhiibbaa taasisuu qabu. Ilaalchii fi ejjennoon biyyoon lixaa tokko tokko Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa irratti agarsiisaa jiran faayidaa yeroo gabaabaa giddu galeessa kan godhatee fi dhiibbaa siyaasaa cimaa agarsiisa kan jedhan Piroofeesar Aan Fiizjeeraald sochiin isaan taasisan walitti dhufeenya biyyoota Afrikaa kan boorisu ta'uu bira darbee biyyoonni Afrikaa galma misooma isaanii akka milkeessinee fi akka hin guddanne kan taasisudha jechuun kan gabaase taajila oduu Itoophiyaati. Jumtaan TPLF kaleessas diina uummata Oromooti, addalle diina uummata Oromooti, diina sabaaf sablammeeti. Manni keenya ona, latti keenya ona, isaan dhabdinu akka seexanaa jira. Waaqa seexanaa jiru kana hin qabna. Hin kana wal qabannee wal jaalannee harka wal keessa naqannee mootummaa keenya cinaa hin dhaabbatu. Ilmoo kan kootis kenneen achi qabaa. Ammas yoo barbaachisaa ta'e mana ammas ijoollee dhiiraa lama qabaa yoo kenneen nan kennaa. Ofiifi galaa qopheessi yoo jedhan dhaqeen bira dhaabbadha. Ilmaan keenya nuyi foon keenya damii keenya ni dhangala'aa jiru jechuudha. Waa tokko waan irraa of qusannu hin qabnu. Kaa yoo jedhame jechuudha. Abadan birriidhaanis qabeenyaa keenyaanis waan qabnuun hin gargaarrannu. Dubartoota irraa dhaquu ta'e dhaquu ta'e gama. Yoo kennuu ta'es kennuu ta'e gama. Kana hundaanuyyuu hin gargaarra. Wayyaaneen siichi nu bulchitu waa tokko waan qabnu maaliinuu hin gargaarra. Ittisa raayyaa biyyaa kana hin gargaarra bukkee dhaabanna maaliinuu. Biyya teenna hin daffaran dubbiin duraan nuu galtee jiru. Reefi nuu galte, reefi dubbiin nuu galte. Kanaaf juuntaa SLF eenyu warra jedhan sani nuti hin barbadeessina. CNN dabalatee miidiyaalee biyyoota alaa Afrikaa fi akeekkachiisni kennamu abbaan taayitaa miidiyaalee beeksise.
Akeekkachiisni CNN, Reuters, BBC fi Associated Press fi kan kenname ta'us ibsee jira. Miidiyaaleen kunneenis gabaasaalee sobaa kalaquun ragaalee sobaa tamsaasuu keessatti hirmaachuu abbaan taayitichaa beeksiseera. Abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa akeekkachiisaa barreeffamaa dhaabbilee miidiyaa kunneen dantaa murnaa shororkeessaa abuutii fi jecha oduulee fi xiinxalaa sobaa Itoophiyaa irratti hojjechuu fi tarkaanfiiwwan olaantummaa seera kabachiisuu mootummaan fudhate duguggaa sanyii jechuun gabaasuu isaanii seeraan alase jedheeti jira. Akkasumallee deeggarsaawwan namoomaa mootummaan naannoo Tigraayitti taasisuu fudhatamaa dhabsiisuudhaan naannichatti mootummaan beelaa fi dirqisiisanii gudeeduu akka meeshaa waraanaatti fayyadamaniiru jedhanii gabaasuu isaanii eeruun gochaan isaanii kanarraa akka of qusatanii fi akeekkachiisaa kenneeti jira. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqoositti deeggarsa birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 50 raayyaa ittisa biyyaatiif gumaachame. Sagantaan kun kutaa bulchiinsaatti qophaa'ee tola ooltonni nageenya naannoo isaanii eegan kan eebbifaman yoo ta'u kanneen raayyaa ittisa biyyaatti makamaniifis sirni geggeeffameeti jira. Teediroos Tolaa dabalata isaa qindeesseera. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti kutaan magaalaa Qiirqoos raayyaa ittisa biyyaatiif deeggarsa maallaqaa fi meeshaalee kan gatii birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 5 qabu kenneera. Kutaan magaalichaa kanaan duras marsaa sadiin raayyaa ittisa biyyaatiif deeggarsa birrii miiliyoona 400 caalu gumaachuun isaatiis sagantaa kanarratti ibsameera. Sagantaa deeggarsaa kanaan alattis kutaa magaalichaatti tola ooltonni nageenya naannoo isaanii eeguudhaaf leenji'aniis eebbifamaniiru. Hoggansi kutaa bulchiinsa magaalichaattis rakkoo fi aggaammii diigumsa biyyaa garee TPLF'n biyyarratti aggaamame qolachuudhaaf kutannoon ka'uu isaanii beeksisaniiru. ለኢትዮጵያ የሚከፈለውን መስዋዕትነት በመክፈል አሁን የመጣብንን ወራሪ ኃይል ዲና ወረርቱ amma dhufe ofirraa qolachuuf aarsaa biyyaaf kafalamuu qabu hunda kafaluun hundumti keenya tokkummaan kaaneerra. Sanaanis Itoophiyaanonni hundi keenya waliin taanee irra aanna. Itoophiyaaf aarsaa barbaadamu kafaluuf uummanni ishee qophiidha. Afayaa'iin mana maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Buzeenaa Alqaadir yeroo kanatti biyyaaf qabsaa'uun aarsaa gootummaa seenan yaadatu ta'uu isaa himaniiru. Kutannoon biyya ofiitiif dhaabbachuun ammatti waan murteessaa ta'uu isaatis ibsan. በዚህ ዘመን ውስጥ ለአገር መሞት ሞት ሳይሆን ዳግም በታሪክ ውስጥ መፈጠር ነው። ስለዚህ የሁሉም ኢትዮጵያውያን ደመኛ ጠላት የሆነው አሸባሪ ጠላት bara kanatti biyyaaf jecha du'uun du'atoon taane seenaa keessatti irra deebiin dhalachuudha. Kanaaf nuti diina keenya bara baraa garee shororkeessaa kana irree tokkoommeen kutannoon kaaneerra. ስለዚህ ይሄ ዘመን የእኛ የኢትዮጵያውያን ታሪክ የማይረሳው የጀግንነት ዘመን በመሆኑ አውቀን በአንድነት በመተባበር ታሪክ ሰሪ መሆን አለብን። Leenjifamtoonni fi namoonni sagantaa deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa kanarratti argamanis nageenya naannoo isaanii diinota lo'anii galan irraa ittisuudhaaf waan irraa eegamu hundumaa akka ba'an ibsaniiru. Aggaammii garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay irraa dhufu kamiyyuu qolachuudhaafis kutannoo akka qaban illee dubbataniiru. እኛ ዝግጁ ነን። አሁንም ሰፈራችንን በመጠበቅ ላይ ነን። ሲጀምር ከራስ ከጎረቤት ነው የሚጀምረው። በመቀጠል ደግሞ nageenyi ofirraa ollarraa eegala. Itti aansaniis lootee seentota dhoksaan dhufan tooftuma isaan ittiin nu miidhuuf bocaniin deebisnee gurmuun haleeluu qabna nagaa biyyaatiif. በእነሱ ስትራቴጂ እነሱን ማጥቃት መቻል ነው ያለብን ብዬ አምናለሁ። አዲስ አበባ ውስጥ እስኪገባ ወይ ደግሞ ሀገራችንን የማንፈልገው ውጥንቅጥ ውስጥ ገብታ ከመጠበቃችን ይልቅ Finfinnee galee biyyi keenya jeequmsa hin malle keessa erga galtee eegurra yerootiin haalota jiran sirreessuu wayya. Kanaaf ammoo nuti jalqaba irratti hiriiruuf murteeffannee kaane. እጅግ የምናከብረውና የምንወደው ጀግናው የመከላከያ ሰራዊታችን በአሁኑ ሰዓት haalaan kan kabajnuu fi jaallannu raayyaa ittisaa keenya yeroo ammaatti caasaalee nageenyaa biroo waliin ta'ee aarsaa kafalaa jira. Nutis jara deeggaruuf leenjii arganneen bakka jirrutti jara faana taanee qabsaa'uuf qophiidha. Hin shakkinu. Miseensota raayyaa duraanii gara raayyaa ittisa biyyaatti makamaniifis gaggeessaan taasifameera. Sagantaan raayyaa ittisa biyyaa fi dhiigaa arjoomuu dargaggoota magaalaa Finfinnee hirmaachisee galame.
Sagantaan eegalame kunis fuulduratti ciminaan kan itti fufu ta'uu hoogganaan waajjira dargaggoo fi ispoortii bulchiinsa magaalaa Finfinnee Abrahaam Taaddasaa himanii jiru. ፕሮግራም በዚህ ብቻ የሚጠናቀቅ ሳይሆን በሁሉም ክፍለ ከተሞችና ወረዳዎች የሚቀጥል ሲሆን sagantaan kun as qofatti kan dhaabbatu osoo hin taane kutaalee magaalaa fi aanaalee hundatti kan itti fufu yoo ta'u har'a akka jalqabaatti eegalameera jechuudha. Sagantaa kana kan adda taasisu maatiilee ispoortii arginuun dabalata dargaggoonni gara adda waraanaatti duulan as gidduu keenyatti argamanii har'a dhiiga koo borammoo lubbuu koo biyya koof nan wareegaa jechuudhaan waltajjii kanarratti waan argamaniif isaan galateeffachuu qabna. Haamilee akka kennitaniifin gaafadha. Raayyaa ittisaa keenya bakkeewwan hundatti deeggaruu fi gootomsuun deeggarsa maallaqaa fi meeshaan alatti waan qaalii lubbuu namaa oolchuu dhiiga arjoomuudhaan har'a tumsa keessan mirkaneessaa jirtu. Waliigalatti har'a dhiiga yuunitii 3,000 ol walitti qabna jennee yaadna. Sagantaan kun kan baniinsaa haa ta'u malee sa'aatiidhaan qoodamee dargaggoonni kutaalee magaalaa hundatti haalli itti hirmaatan ni jiraataa jechuudha. ይህ ፕሮግራም በጠዋቱ ፕሮግራም መክፈቻ ይሁን እንጂ በየሰዓቶቹ ተከፋፍሎ ከየክፍለ ከተማዎቹ የሚሳተፉ ወጣቶች በግማሽ ቀን እንደዚሁ የሚሳተፉበት ሁኔታ ይኖራል ማለት ነው። Saganticha irrattis dargaggoonni hirmaatan deeggarsa raayyaa ittisaaf eegalan fuuldurattis cimanii itti fufuu fi waadaa seenaniiru. Kanaafuu nuti ammoo waan xiqqoodha kan gochaa jirru. Kanaafuu kan keenyaa fi kan isaanii dhibbeentaan yeroo keessu gumaachi keenya harka 10 hin taatu. Agarsiisu noorru hullum nagar minooro. Biyyi yoo jiraatedha waan hundi kan jiraatu. Biyyi yoo jiraatedha ani kanan jiraatu. Faayidaaleen garaagaraa kan jiraatu biyyi yoo jiraate waan ta'eef raayyaa ittisaaf waan dandeenyu haa goonu. Falmuun kan nurraa eegamu taananis achi deemnee kan gochuu qabnu haa goonu. Kanatu nurraa eegama dargaggoota waan taaneef. ኢትዮጵያ ላይ እየሆነ ያለውን ነገር ኢትዮጵያ irratti waan ta'aa jiru qaamni hunduu dhugaataa hubachuu qaba. Kana olitti obsii hin barbaachisu waan ta'eef gahaa jenna. ገባ ነገር መቀበልም አስፈላጊ ስላይደለ ኖ ሞር እንላለን። nama boolla keessa buusuudhaan morma kutuudhaan ija jaamsuudhaan abbaa ijoollee abbaa malee hambiftee haadha ajjeesuudhaan ijoollee haadha malee hambiftee waan jirtuuf inni jalqabaa qabsoon keenya shan irratti finiinuu qaba. Maaliif Oromoo ajjeesaa namni Oromoo qabsaa'u jiru addunyaa kana keessatti namni saba isaaf qabsaa'u saba isaa kan ajjeesu hin jiru jechuudha. Horii gaanfaa manatti naqanii gubuudhaan mana jireenyaa gubuudhaan keessumaa haadholii akka horiitti qalanii bakkee darbatanii kan buusanii fi nama ajjeesuu nama fannisuu mana namaa gubuu qabeenya namaa gubuu jireenya namaa balleessuu nama immoo hin fannisu hin gubu kan koollee kanuma koollee manni koo kan gubateedha. Humna keenyaan qabeenyaa keenyaan raayyaa ittisa biyyaa keenya deeggaruudhaani jarreetii kana immoo balaaleffachuudhaaf hundee irraa dhabamsiisuudhaaf illee. Shaneen uummata Oromoo bakka hin buutu shaneen kan Oromoo miti. Abaa'oo shanee jedhee qaamna waamu kuni yoomi uummata Oromoo bakka hin bu'u. Sanyii filatamaa fooyya'aa ta'ee giddugala qorannoo irraa argataniin oomishni isaanii dabalaa jiraachuu qonnaan bultoonni godina Baalee aanaa Sinaanaa himan. Teknooloojii qonnaa hundaa hojiirra oolchuun qonnaan bultoota fayyadamoo taasisuuf hojjechaa jiraachuu giddugalli qorannoo qonnaa Sinaanaa beeksisee jira. Gabaasaa Mallasaa Amdeergee Abaaboo Maammotu qindeesse. Qonnaan bultootaaf sanyii filatamaa fooyya'aa ta'e dhiyeessuu fi teknooloojii qonnaa hojiirra oolchuun ergama isa jalqabaa dhaabbilee qorannoo qonnaati. Akka Inistituutii Qorannoo Qonna Oromiyaattis giddugalli qorannoo Sinaanaa qonnaan bultootaa fi galteewwan qonnaaf barbaachisan hunda mijeessuun qonnaan bultoonni oomisha gaarii akka argataniif hojjechaa jira jedhameera. Qonnaan bultoonni godina Baalee aanaa Sinaanaas giddugalichi sanyii dhukkuba dandamatuu fi oomisha gaarii kan kennaniin giddugalichi isaan deeggaruun oomishni isaanii dachaan dabaluu himaniiru. Sanyiidhaan adda addaa sanyii qamadii ta'ee hatara baaqela ta'ee mishira ta'ee nyaata horii ta'ee waan adda addaa nu dhiyeessanii kan dhiyeessanii sanyii taree nu qotee bulaadhaaf dabarsanii sanyii kufe sanyiin kun kufaadha jedhanii nutti maatii turanii giddugaleessi qorannaa qonnaa akkuma Baaleetittuu qotee bulaa duuka bu'ee qotee bulaa duuka bahee ka qotee bulaa Baalee jijjiire giddugaleessi qorannaa qonnaati jenna. Garaagarummaan jidduu isaanii jiru amma waa lamaan jira. Lamammaa inni tokkoffaa qamadii nama isaanii irraa fudhannu kuni beezikiidha. Warra gariin firii beezikii gosa lama isaanii irraa fudhanne. Warri qotee bulaa isaanitti hin dhiyaanne siiwaanii fi tuu facaasaa jiran.
Garaagarummaan isaanii atoota irratti baay'ee garaagarummaa qaba. Qamadiin beezikiin kun haga kuntaala haga 60 deema paakeejii guutuudhaan yoo fayyadamne. Qamadiin kun yoo akkam guddate 45 akkana. Garaagarummaa baay'ee qaba. Giddugalichi Arsii Lixa dabalatee godinaalee Baalee lamaanitti sanyii filatamaa fooyya'aa ta'ee fi galteewwan barbaachisan qonnaan bultootaa ni qaqqabsiisa kan jedhan giddugala qorannoo qonna sinaanaatti qorataan sanyii filatamaa Ayyaaloo Siidaa kun ammoo qonnaan bultoota itti fayyadamaa taasiseera jedhu. Qorannoo qonnaa sinaanaa kun hanga har'atti sanyii filatamaa 88 baaseera. Baay'inaan teekinooloojiiwwan ba'aa jiranii gara gammoojjiitti immoo ammas hojiirra kan ni jiru. Kana wal qabatee akkasumas teekinooloojii beeksisuun wal qabatee immoo akkuma argitan kana kilaasteraa hojjechaa jira jechuudha. Gama kanaan kan jiru galaani asiin dambaltu jira. Kun piribeezikiidha jechuudha. Piribeezikiin kun qonnaan bulaan sirriitti yoo maaneejii godhee bara dhufutti gara beezikiitti ce'ee waan ta'eef sanyii godhatee fayyadamuu danda'a jechuudha. Kanaaf hordofaatuma jirraa warra kaanis leenjii kennaa jirre kilaastera qamadii daabboo galaaniif dambal akkasumas qamadii paastaa makaroonii gara kilaastera heektaara 197 hojjenne jechuudha. Akkasumas garbuu biiraa mo'ataa kan jedhamu heektaara 35 irratti Arsii Lixaa irratti hojjechaa turre jechuudha. Kanaaf hojiin eegalame kun hojii jajjabeessaa fi gara fuulduratti immoo hojii guddaa akka hojjennutti nurraa eegama. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduu keenya yeroo kanaa tungoo labeen dura hangafoota isaanii irra deebiin isin beeksisna. Ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa dhaabbilee fi namoonni dhuunfaa guyyoota 15 keessatti meeshaalee wal quunnamtii elektirooniksii galmeessuu akka qaban hubachiisee dhimmoota biroo irratti ibsa kennee jira. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti kutaa magaalaa Qirqoositti deeggarsi birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 50 raayyaa ittisa biyyaatiif gumaachame dargaggoota raayyaa ittisaatti dabalamaniifis geggeessaan taasifamee jira. Teknooloojii qonnaa hundaa hojiirra oolchuun qonnaan bultoota fayyadamoo taasisuuf hojjechaa jiraachuu giddugalli qorannoo qonnaa sinaanaa beeksise. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabannee kan gammaatti daawwattan ture oduu waliin mul'isuu akkuma ture